jaalala akkasii dhageessaniitu interview tokko dhaggeeffadhe TikTok irratti dhageessaniitu natti fakkaata mucayyoo kana suuraa ishee argitan kana aga'uu hin ooltanii girmir baay'ee na jedhee jechuudha. Namni isheen jaallatte sun yeroo isheen bilbila bilbiltuuf maal godha seetanii afaan isaa keessa biddeentu jira yoo ta'e hin tufa. Tufeetu heloo jedhee ishee faana haasa'uu jalqaba. Jaallattanii jibbitanii amantanis jettee haasofte. Yeroo silkiin koo dawwalamu nyaata irra taa'e tufeetu achi bilbila koo yeroo argumoo hin nahaa. Baay'ee tokko nahaa. Kan biraa immoo waggaa 10 qulqulluudha. Kan isheen faana haasofte. Osoo qaamaan waliin argin. Garuu waan akkasii jira jettanii yaadduusi. Baay'ee garuu jira jechuun lamaan isaanii osuma keessa jiru bara. Isheen Adaamaadha. Inni immoo jechuun warra makiinaa gurguddaa iddoo biraa hojjetanii dhufan ji'aan dhufuu danda'u, ji'a lamaan dhufuu danda'u hin beekamu. Torbaniin lamaanis akkuma ta'e dhufuu danda'u. Warra akkanatti maatii qaban ni jiraatu. Doozer maal jettee maalii opereetarii hidhattee? Doozerii opereetarii hidhamu maal jettee? Innaa jaalalli isaanii jechuudha. Waggaa 1 fi ji'a 6 erga wal faana haasa'anii ji'a 6 moo ji'a 5 wal arguu beellamatanii turanii qaamaan eessatti Adaamaatti. Isheen Adaamaa jiraatti. Inni immoo Finfinnee dhufee mucaa Finfinneetti surumti isaa mucaa Finfinneeti. Hojii irraa bahee Finfinnee dhufee boqonnaa isaatii wal arguu fi waggaa 1 ji'a 5 erga bilbilaan haasa'anii booda guyyaa isaan wal arganii gahee jechuudha. Nagaan siniif haa ta'u. Kabajamtoota hordoftoota kiyyaa akkam jirtu nagaa keessanii baay'ee nagaa koo galata waaqaa ta'u baga jiraattan baga argeessanii. Egaa haasaan mucayyoo kanaa jechuudha. Baay'ee tokko nama ajaa'ibaa. Dhugaa dubbachuudhaaf ani hin beeku jaalalli akkasii jira ta'ee namni soo qaamaan waliin argin biyyoo tokko keessa taa'e waggaa 10 qulqulluu akkamitti akka wal danda'e haasa'uu amma waggaa 10 haasofnu jette. Qaamaan guyyaa tokko wal agarree hin beeknu jette. Guyyaa sanaa jette gaa guyyaa itti wal arguudha waggaa 1 ji'a 5 booda wal arguu beellamatanii guyyaan isaa dhumee inni Finfinnee irraa gara Adaamaa deemuudhaaf ka'u bilbilan cufadhe jette. Akka inni dhufee nan agarree fi bilbilan cufadhe. Sababni isaa hojjeta. Sababni isaa ani isa kijibaananii isa baree eenyummaa koo dhugaa maqaa koo dhugaatiin isa hin barree. Uumama koo dhugaadhaan isa itti hin himne jettee jechuudha. Innis maalidha maqaa ishii Muhabbaa ture maqaan ishii Roozaatti jijjiirratteetti. Isa yeroo bartu Roozaadha. Maqaan ishii Riyaalitiin immoo Muhabbaadha. Qaama miidhamtuudha. Garuu waan tokko isatti hin himne jechuudha. Achi booda guyyaa inni qaamaan ishee arguudhaaf jedhu kun hunduu waan isheen itti isa barte kun soba waan ta'eef hin sodaatte. An kan itti mee waan biraa innis kan eegu waan biraati. Ani garuu akkasii jettee yeroo inni dhufuudhaaf koo bilbila ishii cufatte jala. Eeshi bilbila cufadheen halkan keessa sa'aatii 2 yeroo bilbila banuu bakka meeqa bilbilaa ture naan irraa kaasuu nagaa keetimti garuu ati nagaadha miti naan jedhee nagaadha maarree maaliif irreenaan bakka naan danda'amne guyyaa rabbi jedhe guyyaa waaqni jedhe wal agarraa bakka homaa sitti himuu danda'u aniin jedheeni. Innis ishi jedhee dhiisee humaa nan gaafanne achi booda hin deemee guyyaa tokko bulee har'a wal arguu hin dandeenyu jennaan lakki naan danda'amu lakki bakka waan ta'een jira waan ta'eef kana keessa yeroo ba'u sitti himaa jedheeni. Yaa innis akka ani waan tokko ta'ee yookaas itti himuu sodaadhe wayitti fudhate ishi bakka sin dhiphisu naan jedhee achi Finfinnee keessa turee osoo nan argin gara hojii isaatti deebi'ee deemee jette. Achi bilbilaan immoo oolumatti fufnee haasa'uu keenya jaalala keenya baay'ee ol jaalannee hin beeka jedhee na gargaaratti maallaqa yerootti naa ergaa haadha kiyya faana hin jiraadha jedheeraani kutaa 10tti qabxinnaan dhufneen jedheeni. Kana hundumaatti maallaqa yerootti naa ergatte maallaqa sana immoo walitti qabadhaa homaa hin balleessu jettee achi booda erganii deemee tureetanii maallaqa inni naa ergis walitti qaqqabee maallaqni jijjira waan ta'eef hiriyaan kiyya tokko sulultaadhaan bilbilteetu kootu ijoollee warra biyya Arabaatti deebi'anii fi wanti akka maal jettee ijaaramee waan akka suuqiidhaaf malu
hojii akkanaatiif ta'u ijaaramee kennamee ani immoo jara keessaa tokko fudhadheera kootu hojii wajjin hojjennaa naan jennaan qaxxedeen sulultaa dhaqee dhuguma fudhatteetti achi meeshaa tokko waan ishiin hojjechuu barbaaddu wajjin hojjenna waan manaan jettee fi meeshaalee tokko isheedhaa gaggalchee bibbinnee booda maallaqni yeroo harkaa dhumuu argitu isheenillee natti jijjiiramte waan hunduu maqaa ishiitiin jira isheen natti jijjiiramte jennaan achitti garuu akka hiriyaa qabu akka namni kun na gargaaru beekti bilbila koo keessaa lakkoofsa isaa hattee osoo hin arginu toon ishee bira jiru bilbila isaa hattee isatti bilbiltee waa'ee koo itti himtee eenyu akkan ta'e maal akkan ta'e dhugumatti maqaan koo dhugumaa mu'abbaa akkan ta'e mucattiin siin taatu akka ta'e eegdu miti akka ta'e yaaddus miti qamallee miidhamtuudha jettee isatti himtee achi isheedhaan illee wal dhabnee ishee bira nan galee inni immoo guyyaatti meeqa kan bilbilu jette osoo bilbila haasofnuufaa ani amma fakkeenyaaf laaqana yookaan iraatiin yookaan irbaanni dhiyaateera ta'e inni bilbileera taanaan ittiin deebi'u baqa sa'aatii baay'ee odeessinaa jette sa'aatii 3 jalqabnee hamma bari'itti hamma 10 odeessinaa jette osoo odeessinu gurra koo keessaa waan akka bishaan ho'aanfaa baheeraa jette na dhukkubeeraa jette achi yoonni bilbilee nyaata sanatti hin deebi'amu baqaachumaan hafaa hin yaadamu innillee dadhabee osoo nafaan haasa'uu bilbilatuma nafaan haasa'u bilbila son cufiin achumaan hin rafaa annatu dubbatee waame nan dadhabu of biraa cufaa namni akkanatti nafaan haasa'u gaafa hiriyaan koo kun kanatti himtu xaxxennaan achumaan badee natti bilbiluu didee jennaan hin jiru achi guyyaa meeqa booda bilbila kaaseetu anisii fi bishaan bo'iin ture naan jedhe anisiif bishaan bo'iin ture ansii fi hoolaa abrahaamin ture ani naan jedhe maanni siin ibsa humaan barbaachisu jedhe bilbila narra cufate achi booda baqa nan gubadhe jaalala isaatiin gubadhe waan hin godhu wallaalee akka hiriyaan koo itti himte nan baree baqa isheetti bilbilan isheenillee bilbila narraa hin kaastu baqa achi booda yeroo muraasa booda immoo deebisee naa bilbilee innis na yaada fakkaata deebisee naa bilbilee jennaan ati dhuguma maqaan kee roozaa miti mu'abbaadha maqaan koo mu'abbaadha ati shakka hiriyaan kee jette qaama miidhamtuudha never hin sobdiin jedheeni ammas nan sobee jette ammallee nan sobee dhugaa jirtu ittiin himne tokko amaneen tokko didee maallaqallee yeroo naa ergu mu'abbaa eenyu irratti ergaa hiriyaan kiyya ollaa kiyyadha akkaawuntii mashii irratti ergii ishee olli gaddeemte waan ta'eef shumannaaf fideen maqaa kiyya isa noormaalii hiriyaa kiyya jedheen achirratti naa ergayyuuti garuu booda maqaan kiyya mu'abbaa sirriidha qaama miidhamtu kan jette immoo hin sobdii isheenii jedheen ishi rakkoon qabu maqaa taanaan mu'amitii jennee jaalalumaanii akkanumaan itti fufnee wal argina yeroo inni jedhu an sababa dhiyeessaa yeroo baay'ee sababadha maaliif sobeera waan an ta'eefi inni immoo anaaf baqa waan jedhee isa ibsu hin beeku kanaafiyyuu ammas jette ammallee inni dhugaa jirtu miidiyaa irratti jechuudha dhugaa jirtu keessaan ittiin himne dhugaa jirtu karaa miidiyaa haa dhaga'u dhugaa jirtu miidiyaadhaan dhagee yoo dhiifama naa godhes yoo sa'an amma kana kijibee faana tures sababa isa sobeef isa arguu dhiises sababan isa amma kana sobeef isa arguu zambaqadhaa ture yoo naa hubatee dhiifama naa godhe anamallee baay'ee jaalladha isa dhabuu hin danda'u waggaa 10 guutuu waggaa 10 jechuun asiifas miti gatii baay'een kaffalee jettee haasoftee jechuudha mucayyoon kun jaalala akkasii jira ani hin beeku jechuun beekan jiraachuu danda'a isheen sun garuu hiriyaan ishii garuu bilbilteef isa quunnamteetti qaama hiriyaan ishee jechuudha wal arganii waandumaa qaamaan teessee isatti himteetti anan garuu kan na dhibe askeetti kan waa'ee hiriyaa ishii sanadha wanti kun na dhibee kan na dhibuu dhiisee waa'ee hiriyaa ishee jechuudha maal ishee gashi baay'ee namni kam uumamadha yaa namni uumamaa isaa sanatti amanee namoonni akkanumatti jiraatan baay'een jiru
namni qaama miidhamaa ta'e heerumaa danda'a, mucaa da'uu danda'a, waan hundumaa argachuu danda'a. Sammuunsaa fayyaa ta'u malee, sammuunsaa noormaalii haa dalagu malee waan gurguddaa hojjetu hundaan warra akkasii warri qaamni isaanii tokko kan iddoon ta'e isaanii tokko miidhame hojii gurguddaa hojjetu dhugaa dubbachuuf sammuun isaanii baay'ee baqa shaarpidha. Annaa kan hiriyaashii garuu anaan baay'ee tokko na ajaa'ibeera. Amma maaltu eegamaara deebiinsaa eegamaa jechuudha. Namni kun dhuguma as bahee interviyuu kan biraa hin dhiyeessaa anadhaa hin jedhaa. Dhufee ishii soorii rakkoon qabu hin jedhaa. Kana garuu namni sirriitti eegaa jira. Aniyyuu qal'aalii eegaa hin jiru dhugaa dubbachuudha. Waggaa 10 qulqulluu wanta haasa'ame kana namni kun as dhufee haasa'uusaa baay'ee eegaa hin jira.